Barkees dhuftee kottu kottu laa kottu kottu har'a waan tokko sirraan barbaadu. Maal fiigee dhuftuu turame dhugaa birrii barbaadu birrii si kennuun dhufe mara. Maali? Kanaaf fiigee dhuftee si beekaman. Lakki. Kolfita mooti kan gayyaatte. Maaltu jira? Waan tokko hin barbaadu. Maali laa maaltu ta'e? Qarshii koo qofa naa deebisi. Maali akkamitti? Innatti na dhaggeeffadhu sayyoo achii natti taati. Mucaan Kooriyaatiin Mucaan dhute si haa godhu na dhaggeeffadhu si jedha. Sa'aatii 24 qe'ee keessa eeganaa jiru. Sa'aatii 24 guutuu rafe hattuu. Inni ammaa sa'aatii 25 eega. Sa'aatii 25 guutuu mana keessan. Sa'aatiin 25 jira. Sa'aatiin 25 jira. Gooftaa midhaan hin nyaanne maaliin dhaga'ate? Karaa fuutti iyyuu uumame ofii mataa maal maal ammame an ishemti waan nyaatan taane. Na amana, Nan dhaga'ama na sokostama. amana. Natti naaseenis hin jedha sokostama nan dhaga'aman. Hattuun mana koo fuutee sagoorra kaa'atte kun ollaatti itti naa yaa'ee mana koo hattuurraa naa buusee naa deebisanii naa. Waan isin dhibe isin Hin hin dhiibne barbaadu, hin keessaatii barbaadu isa dhugaa. As siluma iyyuu nama nun ture malee naan taane mati ayyaanumti koo iyyuu sin barbaanne sin maaluma godha malee maaluma godhaan malee. Maal daqiiqaa tokko naa kennaa kan. Sii kennii gooftaa sii kennii maali sii kennu? Daqiiqaa tokko daqiiqaa tokko Dubbatadhu. amma waan sin dhibee isin hin dhiibne keessaa 50 60 70 tokko yoo isinitti hime gabaabse inni amma dhufaa jiru kun takka raawwate biyya kana keessatti kan hojiin hojjetu ispoortii yoo ta'e Kooriyaa, Chaayinaa, Ameerikaa, Awustiriiliyaa achirratti kan hojjechaa ture ministeerota isaanii kan eegaa ture. Eenyutu? Inni amma dhufaa jiru kun. Anaaf moo? Dhufee gaaddidduun isaa mana kanarra buunaan hattoonni magaalaa kana kan gadhiisanii deeman. Asiin dhuftanii amma immoo. Nama cimaa akka biyyaatti nama nu hin qabne nama simboo qabeessa bareedaa. Achi narraa si qe'aa jechi. Amala kee wallaalee. Maali? Narraa si qe'aa Nama akkamii seetan nama kanatu dhufee mana keessan isa kabajamaa kana isa eega nama mana kabajamaa kana kan eegu nama Sira akkamii salphistee nama kabajamaa. sichi kabajamaa manni koo salphadhuuti. Inni miillaan deema miti. Mm. Haakaan ni gaggalagalee deema akkasittidha. Qilleensarra deema. Inni dhufaa jiru. Akkamittiin argite re'aati qilleensa irratti? Amma sobuma gurguddaa amma naga'u maaliif Tekinooloojiidhumaan bira geenye kaa. Tekinooloojiidhumaan qilleensa irratti qap goone lafa buufne mana kana eega. Barreessaa jiru. Mana kana eegannee finne tekinooloojiidhumaan qap Tekinooloojii. gaarraa tekinooloojii keessa jirra. Barkeessaa koo an nama sii jedhe malee ijoo bira hin jenne allaattiin jiru simbira hin jenne simbirrootaaf taanaan kun qe'ee kana geessa oolu maal laa godhatte. Inni kun giiftii koo. Inni kun simbirrootarra isa guddaa caalu allaattiiwwan hin barrisa. Mana kana laakka itti irra ol ka'ee barrisa akkasittidha. Isa kanatti dhufaa jira. Waa'ee mana keessaniif hin yaadda'ina. Ana wabii. Akkasuma jettu mee egaa sin ilaala suma isa kana. Qilleensa akkamiitu isaanii ta'a? Qilleensa akkamiitu isaan barbaachisa? Nageenya isaaniif. Kan jedhutu sakatta'ee ol galcha. Inni nama dhufu kun malee sasalphaa miti. Salaayyoo mandara keessaa ishee kototoo wayii fidan miti. Akkam jirtu? Lafa kaaree akkamii barbaaddanii? Jira maal birrii 15 miliyoona nu biraa dhibamaa birrii 10 miliyoona maal cheeti? Birrii 20 miliyoona ganuma tokko dhuftanii itti laattanii maal lafichuma kaartaa maqa keessanitti naannee tonni jettu. Asiiyyuun dhibamu jar tokko jiru waa amantaanittu mataan dhukkubsaa jiru malee waan jira wanti ta'e tokkoyyuu wanni nuti wayii gurgurtanii kana. Yaa guraaru gooftaan gurgura mana koo. Isiniin bilbilaa jira booda ilaaltu. Ati mee lubbuma kee hin gurgurtuu naa jechuun kee nafuuf namtittiin ana lakkii garuu lakkii garuu waan irra barbaadda. Maali maallaqa isinii fidee Maal mana koo gurguree maallaqa argaddaa reen waardiyyaatti barbaadaa siin jedhe nama naa bitu naa barbaade siin jedhe isa isan barbaade isan barbaade siin jedhe moo na argiteef. Amma qophaa'eera kan inni dhufaara inni dhufe inni dhufaara inni nama inni nama dhufu kun isa cimaadha salaayyoo miti. Maal duruma yoo akkas akkasuma jettu misiroo isa dhugaa. Na amanaa maali na Ma- amanaa si nama na amanaa la na amanaa na amanaa la. Yaa dhawee dhaami Na dhaami amanaa. yaa dhawee. Ee ati illee na ajjeese mana kanatti galuu barbaadda. Beeka waan ati barbaaddu. Maali? Mucaa koo mucaa kootti jeesi bu'ee hin barbaadu mucaa koo kichuu koo moo agartuu koo moo agartuu agartuu koo irraa na ajjeesuu barbaadaa ta'e Maali? hin ajjeestu isa dhugaa hin barbaadu. Ati illee na goomsitee deemuu barbaadaa harkanii ammatti. Ee sobdee fidi kaa agarsiikoo hin barbaadu. Namni dhalootumaan iyyuu namni qilleensa sakatta'u harkaan hin jiru. Maal nama nama hin ta'in immoo kan nama shakkitu maal hin godhe manii maal Maal ammatti maal arbeessuu nama Maal bineensa na gootu sin? Maal arbeessuu nan Maal qaba? bineensa na gootu maal? Maal namaatti sila Maaliin hojjedheen jiraadhu? Qarshii koo Maaliin dafqeen jiraadhu? Maaliin mucaan dhufaa immoo mucaa mana eeguudha? Mucaa xuruudha? Mucaa mana qabu? Mucichi immoo waan isin buyyuu hin fuune mucaa dargaggeessa. Maal Mucaa gaarii. Mucaa gaarii. Mucaa Naa galte, mucaa naa ba'eessa. galte, naa Mucaan galte, naa dhufaa galte, mucaa natti yaadu. akkamiiti? Maal waa'ee gaala waa'ee gaala si gaafadheeraan. Hmm? Si gaafadhe. Hin barbaadu. Durban iyyuu barbaada waardiyyaa. Isa dhugaa. Durban iyyuu barbaada. Dubbii immoo hin taatu. Maaliif hin taatu? Maaliif hin taatu? Wanta hin taane mana namaatti harkifti. Hin taatu isheen. An dhiiruma barasii anaan jiru. Maal la godhe inni inni yeroo tokko waardiyaa jettee naa fide. Na saamee beemee mana koo keessa. Hattuu naa fidde hattuu naa eegannaa. Isinis miindaa Hattuu ati yoo hattuudha. Isinis miindaan kaffaltanii fi Ahaa birricha waliin irrattan birricha. Maali? Isa dhugaa. Maali? Ija keerraan bare. Du'a kee. Du'a Du'a kee kee maali? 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 Ati lafa lixi maali? Maatamitti. Maaliif an du'an? Waan akkasii inni amma mucaan dhufaa jiraatii waa needhaati nan deemaanis rakkina hin qabu. Ani silayyuu namaaf hin jiraadha waan ta'eef hojii uummataa hojjenna. Hojii uummata miliyoona dhibba meeqa Itoophiyaa uummata miliyoona meeqa hojjechaa jirra waan ta'eef nuyi kanaaf nan deema. Ammas qarshiin irraa eddaa duraa gooftaa. Waan ta'eef needhaati. Qarshiin irraa eddaa hin jedhe. Hello. Nagaa galata waaqaa. Hojjettuu barbaaddanii? Hojjettuu bilchaattuu nama umuriin xiqqoo achi siqe. Nama gaarii. Nama ijoollee guddisuu dandeessu. Nama bilchaataa immoo ta'uu qaba gaa'e. Nama bilchaataa. Bilchaataa daa'ima kana kan sirriitti kunuunsuu dandeessu. Anaaf dhiisaa isa kana. Nama bilchaataa bilchaataa bilchaataa. Daa'ima guddisuuf hin taatu ammas inni. Maal waan koo guddisaan jirani? Akkasii jar tokkotu nama barbaada. Mindaa gaarii immoo kaffalu. Yeroo yeroo Dhaxxanii hojjettanii. ees. As yoo yoo. Haa ta'u nan hojjedhaati. Miindaan immoo meeqa? Himadhaa mindaa rakkina maal qaba mindaanii namuma hojii ta'a. Namuma hojii nama. 30 20 ta'a. Maali? Inni ji'oo isin gashaaraay? Maali inni mindaa 20 30 himattan? Inni ji'oo Maal irratti hin hojjettu reeti galtee? Maal irratti hin hojjettu? Hin taatu maal? Ani namaaf hin jiraadha qofii qommi diima namaaf hin. Amma mee barkeessa inni ta'an amma ana nama mana mana amma na ga'u qe'ee amma na ga'u qabu. Maaltu irra ta'e abbaa manaa malee naani ani yoo hojii barbaadaa yeroo. Isin humna manaa fidachaa jirtuun imma rakkoo siisteemaati. Rakkoo siisteemaati ol jala darbee dhiifama ga'a. Kunis teekinooloojiidha. Rakkoo siisteemaati. Ani nama. Namas teekinooloojiidhaan qabdu. Isinis haadha qabeenyaa son fakkaattanii maal goona reeyi? Haadha qabeenyaa son fakkaattan isinis maal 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 goona reeyi? Diddibattuu didanii? Tuma diddibattanii tuma diddibattee. Barkeessa waa yaaddee taamati. Ben ben. Nama faara kun egaa. Naa galee anatti yaadde. Siin milkaa'u. Isa jabaa jedhamu. Isa jabaa jaboota. Ben gaa. Ben. Isa jabaadha. Jabaan jabootaa achi tafe. Isa jabaa. Def sin eegaga. Isa jabaa. Hello? Abeet. Agartuu. Inna geessi immoo duudaa dhawti. Maaloo bilbilli sun mucaa kana jalaa jaamsee na jalaa jeesi maalin godha. Agartuu. Oh, mom. Induu deeyi. Oh, life irra hin jiru. Guys. Lubbuu balbuyyee lubbuyyee galatsoom. Mom. Maalli fuulli keessatti gurraacha'ee jiru? Maaloo maal takka si godhaa? Maal maal waa dibattee moo? Maal takka si godhaa? Maal takkas akkas hin gulaalutti ka'e? Guys. Maamii kun jalaa dabbaree jira bakka ishee wajjin taa'uun qaba. Wanta irra ga'e immoo xinnoo tureen isin beeksisaa amma ittiin immoo taap taap godhan eega. Maraafisuma akka geedootti qabdee irra teessa. Harmee yeroodha. Yerochaa yerochaa yeroo wajjin deemuun immoo teekinooloojii wajjin deemuun immoo dirqama. Amma mee amma mee agartuu ko. Nuusiif jedhee nuu saree ta'e. Ati bakka kanaan duraa siin taane taanaan bakka tabba galtu kuni nama meeqa galee soora. Amma mucaan tokko ji'a 2 dura galee amma makiinaa bitatte deemte. Bakka ammaa kana hin galtaa seentee makiinaa bitatte. Makiinaadhaan baata amma kana booda. Qabdaa jaba konkolaachisummaa. Maal eessaan qaba akkas jettee na gashiteem dura isaati mana sana. Maali? Maal dhiisa amma amma kallattii dhuma hin galtaa amana qabaadhu obsa qabaadhu yeroo 24 guutuu rafa. Wanti rakkisu hin jiru. Yeroo 24 rafa. Wanti rakkisu hin jiru. Hin fuune taanaanis haadhi mana sanaas gaafuma umuriin koo ga'uun heeruma jedhaniitu eegaa jiru yeroo umurii isaanii ga'u heeruma waan ta'eef waan ta'eef fooyyessifneedhi jannata lafarraatti galtee jiraatta kana booda. Maali warri Bakka eebba keetii dhufteetti. Warri kan dura lafan dura tures hojjettuu mana sanaallee si fuusisa naan jedhee jaarsi yeroo meeqa dhufee halkan halkan na bira taa'ee lafa hojii kodoon eegumsa irra jiru natti haasa'ee ture. Kan ammoo si fuusisoodha keessa darbee amma saroonni na raffisuu didan na dhaga'i daldala naasa'ii bilbil ani nama waan kamiyyuu yoo ta'e ani nama warqii fa'aa bade naan jedhanii manni bakka rafanitti dhaqee too warqii mormarraa baaseen akkamitti yaadu isaan ati fuuteetuma keessuma na buustee deebi'uu malee maallaqa kee fudhachuu malee ilmoo namaatiin yaadduu faddaala maal maali waaqa uumaa kee sodaattu maal is sodaattu dhala kee boruuf hin yaaddu ati maali ani nama guddaadha. Maali bakka kanatti si geessaa jiru? Amma kanaan dura haadha ishee mana sanaa hojjettuu mana sanaa dhanii kan hin fuutadhanii si didan. Amma haadha mana sanaa fuutaa. Inni heerumin jirti umuriin ishee gaa'ilaaf hin geenye jettee dhaayirti. Akkas naan hin jedhin. Amma ishee mafuuta eebbatti bakka eebba keetti dhaqaa jirta. Amma immoo na dhoksisa. Kanaafi maali jannata keessa jiraachuu maal jibbitaa dhoofu? Maal anasitti maal maal nama hin Sammuu qabdi. Sammuu kanaan. Bifa kanaan. Akka abbaa manaa ta'u karoora baafa. Kana qofaarratti. Anis isan barbaada. Haa xinnoo ishee immoo fooyyessii darbadhu gaa. Na beektaa an umurii kanaan nan gabaabbadhe malee sin caalaaman. Sammuu keessani. Kabajuma namaa qabaadhas warri faddaalaa malee nan goyyomsiin boru dhala kee irra gahaa dhala kee irra gahaa dhiisi faddaala. Maali maal ta'e dhala koo maal kaayitan bakka hin taane si geessa. Maal maal jechuudha. Haa ta'u. Ani amma eegduu mini abbaa manaa gaarii akka taatu chaaraaman maanni. Haa ta'u mana abbaa qoroo yeroon turetti akkamitti akka eegaa ture ati iyyuu beekta. Maal jechuudha. Amma sarootuma na rakkisa gaafuma akkatti rafuun na beema. Sitti duutu. Natti duutu akkumatti gadi rafuun na rafeenuma hin beeku. Hattuun immoo waan baay'een fuudha warqee fa'aa bichaa fudhatanii badu. Akkas jedhan karaa kam seenanii fuudharre karaa kam seenanii fuudharre. Hattuunis waaqa sin sodaattu. Isaan maal eegu yeroo mormarraa baasan warqee maal eegu isaan anatu eegaa morma isaanii jala. Isan jedhee ati nama gaariidha eegduma gaariidha. Maarree maarree kana namaa hubachuun kee dhugaa simboonsaan ani simboonsa. Kanaaf amma qophaa'e. Maaliif fuudheera taanaanoo ani na beekta odoo qabeenya immoo godhatiin akkamitti fuudhu isa hunda yaaddessa. Fuulaan immoo lakkuun dhashaamani beekta miti zarii humti keenya lakkuu lakkuu dhashu. Kana badaa'eera. Kana badaa'eera. Maal baduree eebba'u maaliif? Waa'ee jireenyaaf yaadda innati. Ittuma seenaa hartaame jireenyatti. Eebbatti seenaa hartaame. Balballu banamaadha. Rurrukutu sin gaafatu. Itti seenu. Simboon isaanii dhiisisa kana. Atumti kan kana daddarbaa itti naa daddabaliiti bootaadhuma na boonsu wayinaa gashi iddoo na boonsu isaa. Eessa anatu fixa aan sin jedha anatu fixa. Dhattee rurrukuttu balbala itti oluma seenuudhaaf eebba kee. Jiru jechuudha waan hunduu. Simboo isaa dhugaa. Kana booda naa bilbilteeti. Eegduu mana keenyaa nuu qopheessime. Hojjettuu kan nyaata nuu kan nyaata nuu qopheessitu waama bareedduu ishee fidime. Waaqayyo waaqayyo kan manarraa buusee moon. Naayini. Isa kam jettan. Rakkinni yeroodhaa fi har'i boruu miti jenneeti jiraachaa turre. Akka milkoofne argine amma nuti isa dhugaa faddaal isa inu amma nu badhee man ilaalcha keessatti. Gaariin namaa yaadaa dhokooti. Ba'eessuma namaa. Rakkinni irraa isa boruu miti. Gana. Hello. Amma mucaa wayii hojii wayii galchee nan dhufa egaa daqiiqaa muraasa. Kana caalaa isin haasa'uun maali isin gaa hojii ma gaa. Haasaa ishii minyaa'am kanaaf. Rakkoon qaba maa. Haasaa ishii minyaa malee maali odoo haasaa. Agartuun koo ollaa faqa jeeltu. Siif jedheen himanii siif jedheen saree ta'e maan saree saree na goote daldaaltuun barkeessaa daldaalaa maal akkanaa jedhe beektaa siif jedhe. An ofii koof mana kana keessa buluun sodaadhaan hin sodaadhu garuu siin na jalaatu siin na jalaa fudhatu waa si godhu jedhee yaaddaan. An nama naa fidii waa biyyaa naa fidin jedhaani mana namaa galteen hojjettaa. Naan jedhe. Hello. Ofumaa xaxxaataa malee nan dhageessuun Wayii godhaman harkaa baateetti. Si jira qormee Agartu xumurru. Iddoo wayii keessan jira booddee yeroon boonsi si bilbila ishee. Haadha koo boran jira. Miituu. Maal jettaa? Maalirra dhaabanne? Maal jettaa? Eessuma koo naa Miituu maali? bilbilee. Miituu maal jettaa? Eewu damsi qabee. Maam eessuma koo naa bilbilee aadaa harmeen kee maa baddee naa bilbilu son jettee akka durii. Gamteessaadha kenni saree koo nan dubbisaa. Gamteessaa miti. Badhaasaadha dhabduudhaan yoo argine kenni nam dubbisaa. Bakka tokkumadhaati mamma. Kenni eessuma koo isa kan maqaan isaa eewu kan na gaafate nan bilbilaaf hin jedhee gara. Maaliif waan hin taane irratti wal turre amma amma waa'ee Amma mee ati ofii keetii ati waa beekta gaafate. Ana nama lafa na argatte ana gowwaadha waan tokko hin beeku. Si guddisuutti immoo akkas taara malee. Maal ammoo guddadheera kana caalaa ijoolleen koo biratti immoo yeroo hundaa xinnoo xinnoo naan hin jedhin hundee amma yoomtan kana caalaa maal gaanfan baasa. Anaaf ati gaamee ati gaamee anaaf mucaa harmaati. Isa dhugaa ana fincaan bulchachuu hin genne anaaf ati. Xinnoodha anaaf ati. Akkam akkamti godhaa agartu. Agartu siif jedheen himan kana saree taaru malee isaan akkam barbaade jiraatu abbaa malee si guddisaa haraman. Eermuna wallaaleen. Isa koo understand nan godhaam isaan. Boodee koo maalitti si beekan isa saaftu kanaaf afaan Oromoo sana haasa'i malee agartu. Harmee amma taayimii yeroo gubataa jira. Isa maamoo booddee furrata. Maal furtu? Waa'ee isa daldalaa maal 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 jettee booddeetti walitti deebina. Isintumoo agartuu waan tokko akka kanaa hubachuu Yookiin wallaala. immoo Agartuu onlaayinii immoo dorgomsiisee nama nama fidala. Asirratti dorgomsiisee meeqa meeqa isa taayippiidhaan ilaallee Haala dhaabbii isaa hojii isaa mana ilaallee fiduu nan danda'amu ati dhiphatiin agartu agartu. Oh guys, walitti deebinee jirra. Walitti deebinee jirra. Agartu argaa koo jaamsi gaa gooftaa ta'uu nan sabbadhe. Siin dhibbadhu ma anatoo xinnoodha ayyaas ilmayyuu natu nama guddaatti olaasaa raayi. Aha anatu xinnoodha. Naa gorsitu ol deebiin gaafadha. Dhiisi natu salphatee dhiisi natu xinnoodha ni amma. Anatu xinnoodha ni anatu xiqqoo isheetu guddoodha isheetu guddoodha anatu xinnoodha. Maallaan jettee amma ijoollee baatii deengada garaa ogeessa hiriyoo tokko biratti xinnoo naan jedhini. Isaan jira jechuudha dhala koo waan ulfeeffataan jira dhe. Xinnoodha an xinnoo midhaan guddoodha naan yaaddayini moo maallaan jetti? Ayi agar agar maalan godhas waamee fo'aan arrabsitiyu. Maal harka kootiin bilbila biteetti laadhee mucuu. Hiriyaa ishee gadi hin ta'in harka duwwaan deemnee deemu. Nambadee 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 yee salphina yee salphina. Eenyu? Eenyu jedhe araba qabdu ati eewu. Har'a maaliin na bareela? Cabsi cabsi irra keessaan lillixxee ni jedhama. Nambadee gooftaa. Isinumaa. Ol galaa. Maali barkeessa maal taate? Maal taate? Nagaa man qabdu. Akkam nagaa keessanii? Nagaadha. Fayyaa. Dhugaadha naan ta'u kun jechuun koo mana eeguuf hin ta'u hin ta'u kun. Dhugaadhaan ta'a kun. Dhugaadhaan Kun eessaa dhufee? Hin ta'u. Biyya abbaa kee eeguu qabda. Inneetu kun Hong Kong irraa findee dhufne. Kan badhaasa. Kun badhaasa kennameefidha amma kun. Kun badhaasa kun. Achitti badhaasa. Hidhannoo mul'isin haaraadha. Achirraa dhufe kun. Kooriyaarraa. Kun moo? Kooriyaarraa dhufe Kun biyya moo? abbaa kee eeguu qabdannee achi as finne kun qe'ee eeguudhaaf. Eenyu maqaan isaa? Eh? Duula duulama maal ta'e mas? Eh, eh. Duul. Kooriyaarraa dhufte. Mana abbaa qorrootiin maal taatee? Mana abbaa qorrootiin dhuftee? ture. Qorroomsi yaa nyaatu. Mana abbaa qorroo. Qorroomsi yaa nyaatu. Abbaa. Abbaa qoroo. Hojiidhaan bilbiluun ammas dhuma gubatte. Sila sakkoo bilbilaa haasoftetti. Amma sakkoo bilbilaa haasoftetti. Isinin kabaja bilbilaan kaasu. Hundumaa immoo sobdanii. Isinin kabaja bilbilaan Dhugaadha kaasu. naan ta'u. Maaliin ta'a? Naan ta'u. Maaliin Dhugaa. ta'u? Ana masintu beekaa? Ana beeka kan naan ta'u. Kooriyaatti finne. Kooriyaa irraa gashin. Kuni achitti kennaniif kana. Kun amma isaa dhufe foon taanshoonti kenne ilaa kana ilaa kana. Ilaa kana kana jeneraala Kooriyaa kenne ilaa kana. Kun badhaasa achitti ilaa kun achi Dhuguma warra Kooriyaa si kenne? Maal abbaa qorrootu naa kenne. Abbaa qoroo si kenne garraamii koo. Mucaani Anaa nyaatu. Abbaa mana abbaa qoroo turte ati isaan maali qorroon si nyaattu. Maaltu jira? Mucaan kuni achi dhufeetu dhiyooma kana as mana fira. As yeroo dhumaaf ka'een ture. Qilleensarraa qabdee achuma Achi keessee. qubachiisne. Qilleensarraa qabdee. Haala Ati mee- qilleensaa birtuu achi qubachiisneetu achi immoo eessaaf ta'a? Mana kanaaf ta'a. Mana kanaaf. Dargite. Mana kana kan eeguu danda'u isa kana kan qilleensa sakattee hojjetu. Isa kana. Kan mana kanaaf ta'u kan jedhu Taphatte. qo'annoof qorannoo irratti Garraamee argattee itti taphatte. Garraamee bakka kootee argate ol Maali fuutee garraamni? qabuutee itti taphatte. Maali Isa garraamni? dhugaa. Maaf sobdaa siin jedha maal an dhagaa. Wannoodha. Hojii garaa ta'eeti. Ee maarree. Maarree. Nan eegama. Maali Kooriyaan turre? Kooriyaan turre. Turreen jedhe soboon. Soboon. Maali? Dhashuun barbaadan sobo mana abbaa qoroon tureen siin jedhe. As jira meetti kee Hin barbaaduun jedhe. Mana abbaa qoroo tureedha maal humnaa? Mucaan qilleensa irra yeroo garaagaraa tureeti. Mana abbaa qoroon beektanii isinii. Maali? Mana beekaa beekaa. Nan beektanii reenaan isa biratti inni guddadhe. Yeroo qilleensa irra garaagaraa Guddin tureeti. godhin meenu guddin godhin ati. Yeroo qilleensa irra garaagaraa tureeti xiqqoo ishee xiqqoo akkasitti wayii tokko mataan hin jalaatte. Maali? Galagali siyaa galagali Qilleensa siyaa irra garaagaraa galagali. tureetu. Sammuuni kan keetu galagalaadha. Sammuun gaggeetu garagara. Achiin qubachiise mana obboleessa kooti. Mana toletteetti dhiisati haasaan Tolan jenne man, tolan jedhee man. Bahuu dandeessaa matiin. Maal deemaa ganaa waa fudhoo eessa galtaa maali? Tolan jenne man. Tolan jedhu si tolan jenne. Maal ta'e mucaawni? Amma mana abbaa qorroon beektanii amanamummaan hin hojjechaa ture. Warri Nan haasaati kanaan duras biddeen korra teessetta nan haasaa dhiisati. Irraa ka'uree? Irraa ka'e. Dhiisiin jedhe maali nan haasaa kanan fuudhu. Ilaamee. Eenyuun? Maal? Eenyu ture? Ooyi bubbeen mukarraa si'a fuudhu kama. Birrii qarshii maatee nan gaafadha. Ilaamee eenyutti maqaan kee? Inni itti nima rakkoon qabu. Baay'ee nu gidduu Afaan Oromootti qorakkisaa jira waan ta'eef. Meemee akkuma kanatti dhaabadhu dhugaatii nan gaafadha. Hin danda'u kaa. Yoon itti meemee. Hin danda'a maal taateeti namichi nana sammuu sammuu kan yaar. Achi mucaan achitti guddate Kooriyaatti. Maal? Kooriyaatti guddate mucaan hin danda'u. Waaqayyo duudha nama godhe. Meemee gooftaa koo mana abbaa qorooti maal hojjetaa ture? Maaltu sitti tolaa ture? Maaltu sitti badeennaan immoo baate? Maal jibbita maal immoo jaallata? Caal jedhiin jedhi. Nu gidduu dhaame nu gidduun galiinaa mee dallaala Nu maali? gidduun galiin mee? Nama guddaadhaam nuti. Ani amma yeroo mana abbaa qoroo turetti oggaa baay'een ture na jaalatu si fuusisna naan jedhan yeroo mana abbaa qoroo turetti oggaa ol ture akka mucaa isaanitti na laalu si fuusisna naan jedhan. Si immoo. Na ergatan miindaa koo immoo naa kennu birrii 50 naa kennanii deemi ittiin farsoo dhugiidhanii na goyyomsu ana. Keessattuu kan sammuuna jeeqan sammuuna keessaa kan fuudhe saree fokkatti irra funna fini mana. Akkatti irra halkan sa'aatii 7 8tti kinoo akka nama laalutti akkanatti hin bulaamu. Saree qabu isaan. Saree qabu. Saree qabu eessa? Maal godhu saree lama? Manuma immoo na bushaniin beekanii aluma firaashii wayii godhee rafaa malkaan. Ati sireera dhufuu dhufte kaa. Sireera dhufuu dhufte. Eegumsi warra jira laa mucaan biyyuma bakkee dafoo dhufettiti. Mucaan kun akkuma biyya bakkeetti dhufettiti eegumsi warra jira achitti. Eegumsi. Ati arrabi kee deddeebi'ee laagaa keetti achi waliin qabatu iyyaan kee caal jechuun beektu ati hin barree. Hojii uummataa hojjennee. Hojii uummataa. Calli hin jechisiisu hojiin uummataa. Imaanaa uummataa. Ayi dubartii ta'uu kootti garuu har'a hin gaabbee mansi. Kat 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 godhee Dhiisi sinoo dubartii miti isa dhugaa. Maal jechuu barbaade? Dhiisa sinoo cimtuudha. Maa maanyi maaliif iyyitu namni laayif irra hin jiraam namni yaa'ee dhume. Ol gali agartuu koo xobbee koo ol gali ol gali sin jennu ati mucaa dhaabee ol gali. Namirraa bahee dhume. Onaa dhumu onaa dhumu dhaqi yaabbadhu. Harmeen immoo yeroo hundumaa ijoolleedha ijoolleedha itti kan amma maanni amma yoomitti. Maal? Ija kee ajaa'ibsu ija badee naan intala koo. Ija kee. Lafa nani hojii galuu Garaan immoo akkamitti ajiniinu. akkas gootan? Laaltee taate. Agartee taate intala koo. Akkamittiin mana itti galuu fedhu ija hamaan laalu Intala koo agartee. Maaf laalu iyyuu intala kee akkamitti laalu ani boru biddeen mana kana keessatti biddeen hin nyaadhama. Agartuu korra agartuu korra agartuu keessa buufattanii na jaamsuuf kaa maala mukaan hin deema kaa. Waan mucaa gaarii mucaa gaarii isin kennine maal? Na dhaggeeffadhu isa waaqannaa kenne. Waaqa utuu akka keessaniitti silaa baaba. Maali mucaanoo bareedduudha. Inni eegamu inni kun malee. Anoo kan maaf laale ijji isaa isa dhunna gadde malee keessi koo. Atis moo dhugaasitti ma dhugaan mucaa kanaaf fedheen jiraadha jedhan. Xiqqoodha kun mucaan kun immoo guntuta hin baanne ishee. Guddatti. Fincaan busheechuu iyyuu hin geenye intalli kootu gaama dubbachuudhaaf. Maal ilaallata re'ee moora eeguu dhufne. Ee qabeenya isaanii eeguudhaaf tolfatti qabdee Hin eeggaam. ta'u jedhee hin ta'u jedhee baanarra baay'ee hin ta'u siin jedhee. Maal goone? Baay'ee Maal narraa mucaan fageenyaa dhufe? baay'ee narraa siin jedhe daraa seeraa daraa. Hin barbaadu. Hin barbaanne ani iyyuu sin barbaanne deemi qe'ee kooti. Dadhabbii waan malee. Gara dadhabbii dhimma keenya miti kaa kun. Dhiira dadhabbii kee barbaade kottu. Ma dadhabbii kee sii kenna. Maali naa bariitee guyyaa narraa. Maali ijoollee barsan qabaa? Agartuu! Agartu! Siif jedhee agartuun na baaraman. Yaa jaamsu siin isa qo'ee amma sitti hin ka'a. Irraa buute!